Balaki kotu hoji jalkamna otum nakamno malif chesna oto wano chenne enyum ko manna danne wan fedi kenya botna ya take nurom ni tarani ya take namno di dubtu dandi rotsi go Kormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa fudhachuuf jettu tokko sababa shaanxaa guddaa gommaa qabu keessatti bassoof akaayii walumaa galatti kiiloo 52 ol ta'uu qabattee mooraa keessatti waan argamteef manni murtii adabeeti jira. Manni murtii adabbiin ishee kunis sababa bassoof akaayii humnaan olii boorsaa ishee keessatti argameef akka ta'e eeruun mootummaan nyaata qopheesseera maaltu guyyaa ja'a gidduutti nyaata amma kanaa fidanii dhufuu Fideree jechuun yakkishi akkasii karaalee qaala'insi jireenyaa ittiin babal'atudha. Hidhaa cimaa daqiiqaa 20 ol akka adabamtu dubbate. Kana malees bassoon kun harkaa fuudhamuun waajjira nyaata ittisa balaa qoonqootti akka korbeessa reetiitu marga isaa nyaatee quufee jedhan korommii reetiitti dhaqee gurratti bubububannaan galagaltee maal jedha keenya waan isin barbaaddanuu dudduuba jira. Maa gurratti nu caraantu jetteen wanti hin barbaadu maa dudduuba jiraachuu isaa beekaa duran sammuu amansiifadha jedhee. Walaloodha atoo walaloo kana inuma tarreessita icciitii isaanatti mime maaliin barreessita? Gaaffiidhuma akkamiina gaafattaa cufaa taa'ii barreessituu nan gogsiinee cufaa gaafuma qalama odaa harka kee qabattuu walaloonsi. Wayyee. Erga wal fuunee booda wantooti ati dhiisuu qabdu. Tokko sigaaraa dhaabuu qabda. Sigaaraa? Tole. Lama caatii dhiisuu qabda. Caatii? Tole. Sadi maxaxii dhaabuu qabda. Tole. Isa galgala machooftee dhuftus dhaabuu qabda. Tole. Bira maal na raafadhi. Kan si raafatte moo? Akkan si fuudhuun qabnee fi akkan si dhiisuu raafatte. Ya barana ya garanko obsi biyeti ya bate biyako amanu matin zidi sadako Maljetta. Uddattu yaada biraa ilmi kee hinduule jira. Abbaa haceetiinoo. Hundeessaa abbaa biraa ilmi kee hinduule jira. Maaltu na gube jettaan? Aariin garaacha gube garaachi fuula gube wareegamuu kan jiru wareegalma kenna gube waan garaa sa'atii baasee sitti mannaan akasaa wallaalte dhugaa keenya saalte ilma sabaaf kaali maaf du'aaf dabarsitee laatte ilma sabaaf kaali. Yomana tabayu jarra komokora sila jarsi walda malib na fogora ofitti na wame na kada chabule na sifuda je na sosoba ture rabbi sabadizu sila kana boda isavana nchizu rabbi sabaizu sila kana boda isavana nchizu nurboni walaga Dabasa kicica Lurba bale waya kan dabasa kabdu
durboonni shohaammoo dabbasaallee qabdi dingiliillee hin qabdu. Maal jetteem? Inni taani bareedduu kanatti jechaa jirtu. Mamma sukkaaree kanaa isaan ture. Eenyu isheen immoo mamma sukkaaree? Shugar maamiidha. Qoy shugar maamis immoo jalqabdee? Meeqa ta'a ammoo umuriin ishee qoy? 70. Umuriidhaan ikkoo baay'ee si caaltiim garuu. Umuriin isaanii rakkinaa koo hin caalu. Itti fuftee kan caalu argachuu feetaa waan addaa. Yoos isa akka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Galata waaqaa irristee ofitti nidhiin gaadii gaafa waa'ee kophee haasoftu kan miila hin qabne yaadi. Atotuu fayyaa kee jirtuu kanan dhabe sanan dhabe jettee komii mataa si jiisa. Kumaatamni meeqammoo dhibeen fayyineen qabame hospitaala ciciisa. Fayyaa taanaan nan beeka bakka yaade akkan ga'uu kan fayyaa naaf kennite galanni siif haa ta'uu. Jedhi galateeffadhu. Eessaa kaatees akka geessis madaalarra of kaa'i. Kan dhabde gaafa lakkooftu kan argattes lakkaa'i. Yoo galata jibbitee komii fi gungummiidhaan olu taalte akka fardaa kan dhabde argachuu miti. Laalarra wayin ajaa'ibse mee wanni ajaa'ibse kun isinis yoo isin ajaa'ibse mee mucaa kana waliin gaafanna gaafite sammata na dhukkubsitan mee isinis na wajjin daawwadhaame ayi mee as galaksama. Mee amma ummaan teessanirraa qarshii 250 fudhattan abbaa teessanirraa 250 fudhattan waliin 500 isinii taami 450 sirkii bitattan qarshii 50 obboleessa keetiif qarshii 30 kanneetu 20 siyaaf kudhan haadhaa fi abbaa keetiif kan 240 isarratti haaf sanboota ganaa 240 fi 240 waliin dhoytu 480 ta'a mee 30 gizee irratti hidhaatu 510 ta'a 30 obboleessa kiyyaa kan isan yaa kan nesan irratti hidhaatu 500 fi 10 taati qornan maddiitu neesaa dhufte mee deebitan anaa deebisaa ijoollee ta'e. Haa mee kuno annaa ajaa'ibseetiin mataan shirshak na ta'e meeti komadii jalatti nu hambisa abbaa kiyya. Qarshii qornan maddii dhufte kaayime kaardii qarshii 50 naannaqaaf gaafiin tun nama dhiibdi sirriitti itti yaadaan nu deebisa kaardii qarshii 50 ni milkooytan. Okay, akkasii miti akkasiiti mee gartee turtii gaarii qarshii qorra sabba kanaa dhufte hanuu wallaaleetiin mataan shirshak na ta'e jira mee na wajjin yaala.